kan ejji isa in argine bakka inni itti rigaa ilkaanii gurguru masjida fuulduraa eeganii manaan ga'uu harka isaa qabatanii gara mana isaatti qajeelan. Masjida deemanii erga magriba salaatanii booda tafsiira qura'aanaa qaraasisaa turanii waqtiin salaata ishaa eegeenyaan erga salaatanii xumuranii booda gocha isaan yeroo hunduma godhan ture kun har'as akkasuma eegalan. Ustaazichi assalaamu aleykum waraxmatullaahi wabarakaatuu. Kabajamtoota hordoftoota rahaa oroosho ashamaa harka fuun isiniin jedha waliyyan kiyya kakkaaliif gaggaari har'a rahaa oroosho maal qabattee dhufte jechuun keessan hin hafu har'a oduu gaddaa qabadde isinii dhufe isillee maal yoonaan jettan jechuudha. Sheeka keenya kabajamaaf jaalatamaa alima keenya beekaa keenya jechuudha har'a dhabnee jirra duniyaa kanarra deemanii jirani. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajiuun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajiuun. Kullu nafsin daa'ikatul mawt obboleeyyan kiyya duniyaa tanarraa kan hin deemne jiru jechuudha. Hin deema martuu garuu wanti gara nama nyaatu tokko jechuudha. Osoo qaniin isaanii hin ga'in namni qanii nama ta'utu gara nama gubaa jechuudha. Wallaahi jechuudha hedduu takka gara nama gubaa jechuudha. Wanti kun deddeebi'aa jira tana durallee yoo yaadattan. Kanaaf isiniin jedha hordoftoota qaqqaalii mata irraa kanatti fakkaataa jalallee kaabaash galaafate jechuudha. Kanaaf hedduu takka ulfaata wallaahi hedduu takka jechuudha. Gurratti illee dhaga'uun hedduu bakka waan ajaa'iba natti ta'e jechuudha. Maaliif jennaan namni kakasilaa biyya keenya keessatti jechuudha ilmi namaa akkuma dhiiga bakka dhiiguma saree ta'ee jira dhiigni sareetu kabajaa qaba biyya keenya keessatti jechuudha. Garuu namni biraa akkas ta'ee alimi kun maal balleessame mihee dogongorummaan isaanii maa inni alimi har'a isaanuu nama guddaadha nama hayyuu namaati nama akkanaa jabeeffatanii diin irraa barataniin siqanii jedhan malee jechuudha har'a akkatti. Dunyaa tanarra dhabamsiisu jechuun hedduu takka waan gara nama nyaatu wallahi waan gara nama gubu rabbiin haqa isaanii haa baasu. Rabbiin inshaallah haqa isaanii rabbiin haa baasu. Isaan immootu jannataa rabbiin ufaa gammachiisu isaan ahlii jannataati inshaallah. Haadhima keenya ija keenya jechuudha namni hin beekne hin jiru wallahi rabbi jannata fidoosin isaan haa gammachiisu. Kan dhugaa rabbi yeroo dhagahu yeroo arguu bakka dhugaa natti fakkaatu deddee jechuudha garuu. Yeroo isaan akkasitti karaa irratti kufanii jedhan wallaahi binjar jedhanii ciisan sana hedduu takka hedduu wallaahi lazim maraan oguu jechuudha. Buleeyyan kiyya rabbi jannataan haa gammachiisu. Zabana zabana dhaa kiree hedduu ulfaata hammadu aalimaan nutti ka'an jechuudha. Kanaaf inshaallah rabbiin kiyya aduwwii aalimaaf deemtu rabbiin haa cabsu. Aduwwii namuma kamiifuu buleeyyan kiyya rabbi ilmi namaa subhaanallaa hundi keenya qanii eeggannaa. Qanimaan duniyaa tanarra deemudha malee jechuudha. Wanti tokko wanti garaa nama gubu ilmi namaa qarii namatti ta'uu kanatu waraa nama guba jechuudha. Maaliif du'a yoo taate gaafa dhalanne duune jiruu duniyaa tana gubbaa jechuudha. Namni zalaalam jiraatu hin jiru. Kullu nafsin daa'ikatul mawt hin dhufti jechuudha. Hundi keenya guyyaa eeganna garuu immoo wanti garaa nama nyaatu wanti garaa nama gubu maa inni. Ilmi namaa karatti nama hambisu ilmi namaa qanii namatti ta'u jechuudha. Wanni garaa nama nyaatu wallaahi laazim hedduuta garaa nu gubate inshaallah. Kan akkasitti garaa nu gube sanillee biiznillaa innillee yoo rabbi irraa taate akkuma har'a alimni keenya garaa nu guban kana innillee bakka isaan naqan san dhaquun isaa hin hafu hafa hin qabu du'aa godha inshaallah isiniin jedha. Akkasuma buleeyyan kiyyaa kanarraa humna barannaa hundi keenyaa jechuudha. Yookaan harka namaatti duuna yookaan bakka hin jiraamiga. Rabbiin subhaanahu ta'aalaa guyyaa kana gaafa nu dhalannu malee gaafa duniyaa tanarra deemnu hin beeknu. Yoom akka duniyaa tanarra deemnu yookaan sa'a tanatti deemna sa'a tana kaanee hin jiraannu edana hin bullu hin beeknu. Guyyaa duniyaa tanarra deemnu hin beeknu. Dhugaa rabbi jechuudha maaliifni kun wallaahi laazim hedduu takka garaa nu gubee garuu barumsa baay'ee irraa argadhani. Maaliifii jiruun duniyaa tana keessatti har'a isaan osoo khayrii fi carraaqatan khayrii irratti. Salaata ofii salaatanii ibaadaa ofii godhatanii osoo galan gara manaa har'a rabbiin karatti hambise jechuudha. Nuhoo maal irra jirra? Guyyaarraa maal dalagaa jirra? Maal dalagaa jirra? Nama meeqa walolaa ol? Nama meeqarraa haasayaa ol? Nama meeqarraa waan namaa haasayaa ol? Ibaadaa keenya hoo quba qabna? Uf yaadanna? Eessa jirra? Maal irra jirra? Nuhoo maaltu nu eega? Sini galee? Maaliif har'a isaan kun bar? Ka'anii deemaniitiin keerii carraaqataa turan jechuudha. Umrii isaanii guutuu boriin du'aa beekaniiti. Garuu rabbiin hin mootu osoo ani qanii hin geenne qanii bakka ilmuma namaa qanii sitti godha jedhe rabbiin subhaanahu ta'aalaa. Isinii galee har'a isaan kun keerii carraaqatanii deeman asirratti barnoota barsiisaa turan keerii isaanii wajjin galanii jiranii jechuudha. Isinii galee har'a amma
إذا ما نادب ولن جت سنقول لك بلين كانوا لي كان بيني وفيادة تونديركم وفايا دنو دوتي تنو وباي إنما يادا تيس دوتي تنو وباي إنما برسيفتي وقارب بطل جت ولا وباي إنما برسيفتي سلطة مو دوتي عالمة زبان ولا كب دوتي عالمة جت ولا هيد دوتا كم مصيبة قدورة كان أفرب بيني إن شاء الله سانجنا تانو فاهم ما تيسو عليك إنه هندا ربي صبري سبا ربي صبري ما أنا كإنه أمة مسلمة هندا جت ولا عليه مكمل ماتي ساني بتشامتي نهندا كإنه ره هون ده كين نجارا جارا نجوبانيه وكان أمنين كين أجاب يجتورا كان إن شاء الله ربين كين عمرين وفاقا وهاي عمري هاكا وسان مجنة كان وفاقا ما تيسو قد كين نجد قد ساني قد كين نجتورا كان في ربي جنة كان وفاقا ما تيسو زاري ممو إنسان نياته سان ربين إن شاء الله هاكا ساني ربي هابا سو ربي ليه ساني ربي لفهم بلي سني جزء جبابا كيسات تفهم تمت سون تورين ربين كي إن شاء الله هابا سو جنة هاكا سيو بليين كي إن شاء الله ربي خير يا هاقولو wanti kun wanti aduuti alima hunuti diddiibaa jirti amma taharallee tokko ustaaza keenya qaalii kan abaash karorraa keette jirani rabbi jannatan isaanillee haa gammachiisu kanaaf obboleeyyan kiyya hedduu takka hin ulfaata uf eegaadha rabbiin nu haatiisu kayir irratti rabbi nu haatiisu rabbiin kiyya akkiddu nu hin beenu yeroon duniyaatun gabaabduudha bakka jirru kayirii haa jarraa kannu haa uf yaadannu har'a duniyaa tanarra har'a deemna bor deemna hin beenu duutii qadaroo hin qabdu sinigale miya facha soba kairi charra kadamiya facha soba na ega kasin juru juru dunia tanarat har no tibar karora no ban horo dunia wan ta kar inda leniyo jeni wan san harayo da kabin yo ka wan san yo hingesin yom tikadarre borut tikadar sinigale juru dunia tanake se borut tikadarra bor godan jen garu motu rabbika fadufe sa tanade ka sakandi kisit no kasa kanaf du bade mine kairi charra kana ibada ke ne godan na kairi dum fanaje chun hinjuru kanaf ufaya dinu wa hunda habarannu sinjeda hakas inshallah ti jejeba dada sintire rese jira gara jirten hunda du ay godara rabbin sabri manan ufa kenu rabbin mutan andan gan ku ha godu rabbin tinde bisini gadda kana rabbin tinde bisini hakas inshallah ko sata kenu afiu beka ken bakka no agau walla la kenu no mabe sisu bisini jira inshallah jejeba da sinin jira buliyan kiya jajjabaadha of yaadaddaa fayyadan hundi keenya jechuudha karaa ka irratti hajarraqanu waan ka irratti hajarraqanu akkasin jechuu barbaada inshaallah viidiyoon kiyya asumatti xumura sinitti hin dheeradhu kanaaf nagayannaa turaadhaa turtiin turtii gaarii isinii haa tahu isiniin jedha obboleeyyan koo qaqqaalii rabbiin jannatan isinaa gammachiisu akka amantii keessaniitiin akka kutaa amantii osoo hin jenne du'aa godhaa fi yaalima keenya rabbiin jannatan isaanaa gammachiisu بسم الله إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربي قدر كان نبقى قبول